hojjechaa jiru. Eekarraa kuttan. Ani isa kana. Ani yoo reefan arga. Innaa kanaafi namichi kuni maal hojjetaa maal eegaa maal raawwataa jedha takka namni Yihuudoota gidduutti akkasitti cuupheen beeku akkasitti hojjeteen beeku cuma shiballeetaa gurba ceruma akkasitti hojjeteen beeku akkasitti raawwateen beeku namichi kun haaraadha jedhan. Hallelujah. Harka keessa ol kaasa. Yesuus jedha. Anaan jedha. Waan haaraa na agarsiisa jedha. Jedha waan haaraa na agarsiisa jedha. Nama lama haa ta'u, nama sadii haa ta'u, yookaan immoo nama tokko haa ta'u, yookaan immoo sinniisee iddoo isaa haa ta'u, garuu namni wayii waan haaraa argee galaa jedha. Adada boshire lebedias. Nama simbira jiru qaba. Waan kanaan dura argiteen beenne gooftaan si agarsiisa jedhaani. Waan kanaan dura argiteen beenne gooftaan. Bitti waan kanaan dura argiteen beenne gooftaan si agarsiisa jedhaani. Waan kanaan dura argiteen beenne gooftaan. Dhugaa Waaqayyoon sitti hima bara kanaan dura waan hin beenne wayii har'a Waaqayyoo waa si barsiisaa jedhaani. Ameen. Yohaannis hin cuupha bishaan hin cuupha. Yohaannis hin lallaba qalbii geeddarannaa lallaba. Yohaannis hin dubbata qalbii geeddarannaa dubbata. Bishaan hin cuupha malee hafuuraan hin cuupha. Kanaaf isumni kun immoo isaaniif dinqiidha. Isaan kana baay'ee dinqisiifatan. Namichi kun eenyuudha? Kiristoos Masiihicha sana eenyu ta'e inni amee deemaa nu gaafadhaadha. Nu asitti banne, nu asitti gudii taane, nu asitti waan jennu dhabne deemaa nu gaafadhaadhani nama filataniitu eessatti argan jedha. Aqanii Yohaannis cuuphaa gaafadhaa kottaadhaan itti argan jedha. Saboodde Yohaannis cuuphaan maal godhe? Aqanii gaafatan ilaameenaan Yohaannis jedhan ergaadhuun jedhan maal ennaan lubootan nu erge maal ennaan faarsootan nu erge maal ennaan barsiisotan nu erge maal ennaan gurguddootan nu erge hojii hojjettu hojii keenya irra caala dubbiin ati gochaa jirtu kun namoota baay'ee harkisaa jiru raadaa lafaa sakabuurra na dhagaartaa innati lallabdu nama baay'ee haa harkisu maqaa Yesuusiin harka keessa mirgaa ol fudhaa. Sagantaan kun sagantaa nama harkisu ta'a. Lafti kun lafa nama harkisu ta'a. Ergaa nama dubbadhu kun ergaa nama harkisu ta'a. Maqaa gooftaa Yesuus irraa eegama waan caalu fuudhaa ba'aan jedhe. Egaani namichi kuni Yohaannis kuni utuu cuuphuu waan caalu barbaadan jarri kun dhaqaa nuu gaafadhaamee Masiihicha ta'innaadhan. Akkaan gara caaluutti darbita jedhaani nama simbira. Jedhame gara caaluutti darbita jedhaani. Nama wayii Waaqayyo har'a ergaa caalu dubbachiisaa jira. Hin beekan nama wayii irraa hin hiika Waaqayyo. Shoo isa chumatti. Anta'u hin raawwatamu waan ittiin jedhame wayii hin hiika Waaqayyo har'aan jedhan. Kottu waan sitti hima. Beenami waan caaluutti darbuu barbaaddan. Waan caalu dubbachuu nama barbaadan miilla keessanii naafadhaati ani waan caaluutti darbaa yaayyaati ani waan caaluutti darbaa yaayyaati nama wayii ergaan sii qabaatu waan caaluutti darbitaa jedhani way ati waan caaluutti darbitaa jedhani waan caalu si eegaa jiraan jedhani waan caalu mana kee jiraan jedhani waan caalu sulka jiraan jedhani haleluuyaa Yoraas na eebbisu. Amen. Yohaannis isa booddee maal godhe beektu? Simoo ati Kiristoos jennaan miti Yewreet. Iliyaarraa dichaan lakki. Ati Masiihicha lakki. Raadaa kaatee. Namni yaala ulfina bira dabarsaa jedhan. Dabarsaa amma ulfinni wayi mana keessanii gasaa dhufe mana obbo Baluu dhaqe maqaan keessanii mana darsuu bira darbiiti mootummaan ulfinni wayi mana kee dhufe mana koomitiiti mana saanii maqaan keessanii gaaruma mana obbo gaarumaa dhaqe mana koon taa'ee taani ulfinni wayi mana kee dhufe Yesuus mee Yohaannis gaba akka godhe ulfina wayi fidan ati Masiihichaadhan jettuu ture ati Liyaasiidhaan ka fu'aara moofaa keetti immoo kan akka Liyaasi jiru miti kan akka Liyaasi jiru raajiin humna qabeessi innaa ulfina guddaadha kun kabaja guddaadha kun ulfina dhufee utuman cuuphuu utuman laga keessa kan galadhu ulfinna wayii dhufe inni mallattoo na deebisu jenne Yohaannis naan Yesuusaati miti Masiihicha miti Liyaasi miti raajotaati miti nutti beenyonnee warra nutti bettinnaadha sagalee dhadhaatti maali
Nageenye mato. Nageenye. Barana waaqayyo deebii wayii afaan keerasii kaa'e. Amen. Anu tulla labu waaqayyo arraba koorra jecha kaa'e jennaan nan dubbadha. Siita ammoo. Amen. Warra si gaafataniif deebii ta'u afaan keerasii kaa'e. Amen. Eenyu namni kana barbaadu. Amen. Eenyu namni kana barbaadu. Ani hin beeku waan gaafatamteef deebii ga'uun afaan keerasii kaa'e. Amen. Yohaannisiif deebii isaa lakki ani sagalee akkam Isaayyaas raajee ture. Ani sagalee lafoodhaa keessaa gooftichaaf garaa tolchee iyyuudha. Raadoo kaabas miti reeti Kiristoosin miti hinnufa jedhee lallabuun dhufe hinnufa inni sinna gaafattan kun hinnufa. Raadoo kaalafaaniyaas inni sinnaan jettan kun hinnufa. Inni sinna gaafattan kun hinnufa. Isa immoo anatu gajjadee hidhaa kophee isaatii hiikuu hin danda'u malee inni abiddaaf hafuuraan isin cuuphaa. Amen. Daakaatorra lafas harri guyyaa keeti. Amen. Harri guyyaa keeti. Masiihichi jireenya kee irratti waan haaraa hojjetaa jedhan. Doolaatarraa bas. Inni maal godha abiddaan. Inni maal godha hafuuraan. Inni maal godha abiddaan. Yoo barbaade aleen jedhaafee. Waaqayyo jireenya kee irra abiddaan hin tufaan jedhan. Waaqayyo hafuura isaas tufaan jedhan. Abiddaaf hafuuraan kan cuuphuun dhufaa inni masiihichaadha. Inni dhufa gara keessan jedhe. Raadoo lafaa kaas. Gara lafa kanaa. Gara waldaa kanaa. Gara saba kanaa. Gara dhaloota kanaa. Inni gargaaru hin dhufaa. Inni baasu hin dhufaa. Inni dibu hin dhufaa. Inni jijjiiru hin dhufaa. Naa dhufa tatanaa akka jedhe ofirra kaa'i. Naa dhufa ilaa iyyaati. Naa dhufa yaada badaatis. Roofaa gaassaa kaatiyaa. Amen. Nimbeku የሆነ ሰው የሆነ ክብር ያያል። አሜን። የሆነ ሰው ከዚህ በፊት ከነበረው ውጭ ሌላ ክብር በኢየሱስ አማካኝነት በኢየሱስ አማካኝነት በኢየሱስ በኩል ክብር ያያል። ምን እንደሆነ አላውቅም። የሆነ ክብር ወደ አንቺ መልሳለሁ። አሜን። ማለከተም ወልፍነ ወይ ስትዲየም ሰላም ማቶራ ለፋጋሳካ ያባስ ሰው ያልተነበረበት ቦታ ላይ አንቺን አክብርሻለሁ አለ። በፈነም ከበጀሙረ ደበተን ሲከበጀራ አለ። ኮራ ባጋስ ይነመንታ ይነመንታ በረነም ከበጀሙረ ደበ በረነም መቃራበ በረነም ኡምደራበ በፈነም ከበጀነተ ሲከበጃሪ አለ። አሜን አሜን ዳሎባስ ዋልፌረ መነኬ ዋልፌረ መነኬ አበሰሩ ዋላልታ ፖለቲኮ ፖለሰ ኮሸለ ዋላልታ አንከዩ ዋሉ ፋጅራኝ eenyu kana manu eenyu kana manu eenyu kana manu inni jaalu gara kee dhufeera. Amen amen wansambeku katab jedhe ulfinni ati maqaatti dhaamten beenne wayi. Amen sheekabas amen waaliif wal gaafattu amen abbaa isa moosa miti lakkii sannoona isuma duriiti yesuus kootu dhufe seenaa koo haaressee kanaaf jireenyi koo isin wallaalchisee maaliif wal gaafattu isa moosa miti lakkii sannoona isuma duriiti yesuus kootu dhufe seenaa koo haaressee kanaaf jireenyi koo isin wallaalchisee ararararara ruba malo waasii dhufeera siifu abbee waasii dhufeera siifu abbee waasii dhufeera nama wayii waa wal gaggaafataa gara kee dhufaa jedha isa moo isa miti isa moo isa miti isa moo isa miti isa moo isa miti ekkii seeruma ekkii suma yesuus dhufe. wal kaafatu maaliif wal kaafatu isa moosa miti lakkii sannoomana isuma duriiti yesuus kootu dhufe seenaa koo haaressee kanaaf jireenyi koo isin wallaalchisee maaliif wal kaafatu isa moosa miti lakkii sannoomana isuma duriiti yesuus kootu dhufe seenaa koo haaressee kanaaf jireenyi koo isin wallaalchisee maaliif wal kaafatu isa moosa miti lakkii sannoomana isuma duriiti yesuus kootu dhufe seenaa koo haaressee kanaaf jireenyi koo isin wallaalchisee yesuus kootu dhufe seenaa koo haaressee kanaaf jireenyi
jireenyako yesuun waldaachiti goy itti deemta sosi haa eebbisu asirraa nuun kaasirratti ameen yoo bulle maaltu gooftaadha jennaan ijoollee manaa qabduun malee maal rakkina taa'anii dhugaan sitti ma namni wayii waa'ee kee wal gaafata Amen. Amen. Shimo. Amen. Yes. Ati Shimo. Amen. Isamo. Amen. Yohannis Isamo. Amen. Namana Isamo. Laki inni jaalu. Amen. Inni jaalu. Amen. Na wajjin jira. Amen. Inni jaalu. Dhufaa jira. Akka torra lafas. Warra geessa wal jaalana. Inni jaalu gara kee dhufaa jira. Inni jaalu gara mana kee dhufaa jira. Waaqayyo kannaan jira. Kisaaraa namni ittiin siidhaalu, kisaaraa hafuuraa, kisaaraa foonii sirraa kaasee jireenya kee mul'isaa jira. Amen. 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 Warra sibira jiran lafaa kaafadhuuti harka qabii kaasite kaanaa gammadaayi. Kaanaa gammada maqaa Yesuusiin. Naala callumee kan namaa laala. Utuun si ta'e poleetinan nama mana bira jirutti marmeeni na gammadi maaloo anaaf innaa ta'eeraan jedhan tuma si ta'e ilaalta kolfidii manaa nyaatu giiftii koo maaloo namuma nama sadii qabadhuuti inni caalu mana koo dhufeera na gammadi jedhaani ni caalu jireenya koo irratti argameera ni caalu mana koo irratti argameera.